Histiidha moo hisdi? Eh? Histiidha. Waan rabbi namaa kanne namaa dadhabuu. Dhawweeydu jettan moo maal jettan afaan keessanii? Quudhaa dadhabbii namaa quudhuu dadhabuu. Sanirraa hin hanga tokko gurraan isin giya. Ka rabbiin irraa fayyadami jeen numa fayyadama silaa'uu. Ka rabbiin summun bukmun umyun fahum laa yarji'uuna jeen hin fayyadamu. Jalqaba mataa kiyyaa fi san booda isiniif. Maaliif fi histii tana irraa haasawna rabbiitu irraa haasawe nabii keenya alayhi salaatu wassalaami irraa haasawe dhukkuba zamana kana keessa bal'atu jiru. Ka barnoota idilee baratee qabxii bareedduu fide maaliif namni gammaduu fi dhabeen gaafi. Ka qabeenya argate ka ilmii barate maaliif namni gammaduu fi dhabeef. Ka jaartii gaarii argatee ilmaan gaarii argatee makiinaa gaarii argatee mana gaarii argatee oofi ga'achi. Walii gallaamii kanatti isti yogguu jenne kana beeytan kaamma. Kanarraayii hanga tokko isinii himaa jechuudha. Kitaaba tokko jira. Kitaaba san maqaan isaa maa khalaa jasadun min hasadin jaa kitaabni. Maa khalaa jasadun min hasadin. Maquma kitaabaati. Ilma namaa ta'eetuma qaama ilma namaa ta'eetuma ka hisdii irraa walaba ta'ee jiru hin jiruu jaan. Ee maaliif jennaani? Hadiisa tokko jira nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami. Hadiisa tokkootiitu jira. Hadiisni san waa sadii irraa haasawa. Sadeeni ilma namaa ta'ee zannii baduurraa ka walaba ta'e hin jiruu taakka. Ilma namaa ta'eetuma ka hisdii dhabe hin jiruu laama. Ilma namaa ta'eetuma osoon akkana ta'e wayiin akkana tahaayii haju. Akkana jechuun maal jettaniin afaan keenyatti yogguu as deebifne hoodata hooda hooddachuu. Osoon akkana ta'e wayiin akkana ta'a. Wayii osoon akkana ta'e wayiin akkana ta'a. Akki jee hadiisni kuni yogguunii fi qalbii ta'e keessa wanni hisdii san si gabbuute. Nama kanaaf rabbiin akkana ta'eem yogguu jechuun si dhufte. Baga ta'eem jii dafii qollofii. Baga rabbi nama kana akkana ta'e jiiti. Dafii hii karaa isiin si ooftu oofini. Nama tokkoof rabbiin jaartii gaarii kan ilmaan gaarii kan mana bitata maal mana argate jaartii argata maal argata. Yogguu si dhimmifte dafii jalan deeminii taatu. Yogguu ibaluu kun akkana ta'uun ooluu zanniin si baduu kaate dafii irraa galii. 2. Yogguu akkana osoon ta'e jechuudha qalbiin si kaate saniis jalan deeminii irraa galii. Hadiisa kana gariin ummataa da'iifaa sini ja'anii hadiisni kun karaa hedduudhaan dhufee jira. Matumaa galatti hadiisni kun itti ni dalagamaa jaan kan namni isinii hime kun. Al-hasad hizdiin maradun min amraadil quluubi. Dhukkuba dhukkuba qalbii irraa tahee jaan dhukkuba dhukkuba qalbii irraa ta'e waan qaama gubbaan dalagamuu miti. Bar osoonii fi waan kun kana yaadu jiru osoo beekne salaamtaa waliin ni jenna. Waan jarri lamaan kun walii yaadu jiran osoo beekne na jarri kun lamaan salaamtaa waliin ni jaa hin jiru akkana na yaadu jiraa miti. Kakun waa harkatee kanaaf jibbu jiru amma mana tokko bitate amma makiinaa takka bitate amoo akkamuma haa taanu ofirra. Je'eeti sanuu miilatti dhaabee salaatuu deemaa bee. Rabbiin shaffanee gama keessaa kana dhooyse akka salaamtaa waliin jennee walirratti hin bobbaane. Hizbiin dhukkuba gama keessaatii ja'an. Tokko. I'lam anna lasada khuluqun zamiimun. Hizbii jechuun haala fokkotaa tokko maa idiraarii bilbadan. Qaamarrallee rakkoo ni fidaa jaan dhukkubni kun. Qaamarrallee rakkoo ni fidaa jaan akkamiin fida. Nama tokkoof ka'ee rabbiin waa kana. Yogguu kana ni yaadda teessee amma gurbaa santuma adaama mana ijaarrate finfinnee maal ta'e amma ibaluu san amma akkana ta'e ibaluu santuma akkana ta'e makiina bitate maaree bitate jettee osoo yaadduuti hirriibni si dide. Gizee hirriibni si dide kam taate? Qaaxira bulte. Yogguu qaaxira bulte kam taate? Qaamaan si goggoge. Yogguu qaamni si goggoge kam taate? Ni maraatte. Eega maraattee hoo? Kutte haa maaltu jedhe? Hizbiin Qaamarra rakkoo fiddii, qalbii qofaarratti hin ooltuu balaan isii. Ammas wa ifsaadii liddiin, diinni balleessiti jemmaasis diin. Hatta laqad amara Allahu ta'ala, hamma Rabbiin olaane ajajutti, bil isti'aadati min sharrihim, inumaa'uu balaa istii tanarraa maganfadhaa jee hamma Rabbiin ajajutti dhukkubni isii hammaatee je. Akkam je'ee? Wa min sharri haasidin idhaa hasad. Niimma qul a'uudhu birabbil falaq gadhumee xumura irratti wa min sharri haasidin idhaa hasad. Niin maganfadha ji sharrii nama histii na yaaduurraa, hogguu waan yaade san na mul'ifachuu isaa sittiin maganfadha ji'ii. Innaa histiin hammaachuu Rabbiin irraa maganfadhaa je'e jechuudha. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من الحسد، hisdii irraa ergaan Rabbii dhugaa maasis ni baqachiise. Tahziiran, baqachiisuu, shadiida, jabaa ta'e baqachiise. إذ أخبر, yeroo odeessuu isaa, أن الحسد, hisdiinii fi iimaanni, لا يجتمعان, walitti hin qabaman, في قلوب مؤمن، في قلب مؤمن, qalbii nama Rabbi amanee keessa walitti hin qabamanii. فقال: لا يجتمعان في قلب عبد الإيمان والحسد. Nama Rabbi amanee, nama qalbii nama Rabbi amanee keessatti laal waa walitti hin qabaman. Qalbii gabrichaa keessa waa walitti hin qabaman Rabbi amanuu fi nama hasaduun. Fakkeenyaaf, aayilaandii tokko bishaan irraa dhuyite, ittiin aannan naqattee, ittiin banziilaa naqattee, itti fayyadamtee, aayilaandii kana keessatti ni fincaana, aannanis keessatti naqadhaa, fayyadamtee. Qalbii ilma namaa keessa yoo hisdiin seente iimaana dhiibaa ooftii je, iimaana achi baaftii je. رواه ابن ماجه وصححه شيخنا الألباني رحمه الله. حديثا ماسيس براي ilma awwaamirraa odeeffame. قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: دب إليكم داء الأمم, dhukkubni ummata isiniin dura. دب jechuun deeminsa akkamitiiti? Tirachaa, tirachaa, tirachaa isin bira gee dhukkubni ummata isiniin duraatii je. Tirachuu jechuun osoo suuta deemu, osoo suuta deemu. Dhukkubni ummata isiniin duraa tirachaa dhufe الحسد والبغضاء, histiidhaa fi wal jibbaadha jedhe. Histiidhaa fi wal jibbuu. Nama tokko ka ati hin dhiineef, ka ati hin bariineef, ka biddeen harkatti hin kunneef, ka wa takka wanni ati gootuuf hin jirre, yogguu si arke, yogguu agarte, akkanuma na aarsa boo namni kun, akkanuma na gube namni kun. Maa si gube? Maa jibbiit? Akkanuma na aarsa. Wal jibbaa fi hizdii walii yaaduun tirachaa isinit dhufee je. هي الحالقة, isiin rifeensan isiin namarraa haadduudha. لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. Rifeensa namarraa haaddin ja'uutiin ammoo diin namarraa haaddii. Namni jibbansa qabu, namni histii qabu, akka rifeensa mataa yogguu namarraa haadan rifeensi dhumuka, akkasi diin namarraa haaddii je. Gorsa kana wanni niin himuufi jiru, hogguu fayyaa dhabanaa himan dhaqanii namarra oofanii bara hafuura baafadhu mee je'ee kaa anama wallaanu isaan. Yogguu achiin didamtee hoo fincaan fidii jaa, achiin didamtoo dhiiga baasii jaa, achiin didamtoo ati boru ganama osoo fi waan nyaanne akii fidii koo jaa'u. Hogguu dubbiin didamte kaa dila san kompuutera jetta, maal jetta, waa dila tokko sirra oof, ifirra oofi. Waan kan haqare laal, shayxaanaa gaaf tokko harree irratti nagada wayiitii kara magaalaa deema jaan. Hojii jirtanii? Harree harree irra waa fe'atee oofa jaan. Harree irra waa meeqa oofu jireennaan, waa afur, harree afur, waa afurii irra jira, kintaala afur. Shayxaan eessa deemta jennaan, kana magaalaa baatee kanaan gad deema jeen. Egaa ta jirtu, ta jirtu dhibnee tan jirre barbaanna. ترك الموجود yasiiba wayin ترك الموجود وطلب المفقود ليس من باب الحكمة jaan. Baate dhiisanii tan jirre barbaaduun beekumsaa miti jechuudha. Siibawayii kana jeeban. Eessa deemta jennaan, kana baatee kanaan gad deemaa je. Takkaa karaa Haramaa kana, takkaa hoo. Ati magaaluma gad deema walii galatti. Maaliin deemta jennaan, harreetaan. Maal godhuu deemte? Meeshaa tanaan gurguruu deema. Maaliif maal jennaan, histii taakka. Taakka jaaka. Keeydii. Zulmii, ghashii. Afuriimi. Keeydii tana eenyu gurguruu deemtaa jeen harreen takka keeydii irra jira. Eenyu gurguruu deemte jennaan keeydii tana dhalattiin gurguruu deema jeen. Akka dhiira goggootu agartanii mire. Taak lammeessaan nama ganuu. Nama ganuu kan eenyu gurguruu deemte jennaan naggaadeedhaa jeen. Laama. Histii tana eenyu gurguruu deemtaa jeen. Warra waaqareettiin gurguruu deemaa jeen. Sheekoottii. Quraani dhageeysaami akka kiyyaa kana faa. Yoo namni tokko quraana tolchee qara'e armaa gubate maa quraana narra beekaa. Yoo namni tokko armaa rabbiin ilmii kanneefii nama qara'eesse kaan achii gubate. Yoo namni tokko armaa masiida tokkotti imaamate kaan achii gubate. Yoo nama tokko afaan isaa mi'aawee daawaa godhe kaan achii gubate. Kannaa rabbiiti hundisi. Yoo achii qabxii takka digirii takka fide lama fide maastara fide kaan achii gubate. Maaltu isa gube? Qabxiin bareedduu ta'e doktora ta'e egaa min dalagaa rabbii irraayi. Atiis gaxaante qabxiin tante asii gubate niin ajjeese maaliin godha maaliif ajjeefta? Akkana inni itti aanu zulmii zulmii tanoo eenyu gurguruu deemte jennaan warra aangoo qabuttiin gurguruu deemaa jeen dhumte moo harree nafte dhumte. Kana wanni qille keeydiin dhala tooftaa jechuudha. Keeydii jechuun tooftaa akka dhalaan dhiira gootu isaan. Kan fuudhi yoo taate malee kan fuudhe hundi ni beeka. Kana wanni qilleensa irratti achi kaan mataa gaggaragalchee kaaniif bira kaayee irraa haasa'us kan namni badii takka hin qabne ifuma moggaa kaayee histummaaf irraa haasa'u garii. Histi kudha weeydummaa. Hadiisa kana Tirmiizii odeeysee hadiisa hisdiinii fi wal jibbaan diin namarraa haaddi jedhu kana Ibnul Qayyuum il-Jawziin akkana jedhe. Usuulul khaxaayaa kulluhaa salaasa gaanii yoo hoo sagaraa bakkattii itti wali qabamtu haa. Hundeen diliidhaa sadii je tokko alkibru boona wallazii asaara ibiliisa ilaa maasaara Hizdiin boonni sheyxaana bakka gee kana wanni isaan gee boonaa je. Laal bu'ura dilii sadii gaani beeyta moo maaliif beeyta bakka sagalaan itti wali qabamu. Gaaniin gaani bakka itti rigne irraa hiramu kaa. Gaanumaami boombaan bishaanii too. Boombaan bishaaniitis ganda keessaa bakka takka jira. Namni hundinuu eessaa shorroysee geesse. Achi haa bakkuma gaanii bishaanii san. Diliin addunyaarra dalagamu jirtu tun guutuun madda sadii galti jechuudha. Sadeen tokkoffaa boona. Lammee isaa hisdiidha. Sadee isaa bolola. Irraa hin sii qara. Boonni وإذ قال ربك للملائكة ويت ربين كان كيجو أمي دبدو يا نبي محمد أني دجي تنخي سبك أبو آدم قدا فإذا سويته ونفخت فيه من روحه فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة إلا إبليس أبى واستكبر ملائكان سجودا آدمي جنان سجودا بود قال لي إبليس جانين كن متى دابي كنتا Boobuyi haa jeen rabbiin hin dhaqqabu. Way boobuyi sujuud hin dhaqqabu hin biyaan. Didee yoom eegalte kana boona jennaan arrumaan eegalee jeen. Arrumaan tana mo'ee bayi jannata kiyyarraa jeen. Jannata samii keessa jirurraa eega dib jee haa. Achi lafa tana dib gajjee. Naafii si harkaa qaba. Shayxaana bakkattii tanaan wanni gee boona. Lammeeysaan bolola. Wawalladii akhraja Aadama min aljanna. Bololli abbaa keenya jannata irraa baase. Asii nyaadhaa haawa Aadam laala wa kulaa asii nyaadhaa asii dhugaa hin beelooytan hin dheebooytan hin daarooytan walaa taqrabaa haazii shajara mukuma tana qofatti amaanaa akkan dhiyaanne jee. Osoo akkasii ka asii nyaatan ka asii dhugan sheyxaanni itti dhufee Jannata kana keessa yoo zalaalam ta'uu feetan muka kana nyaadhaa jeeni abbaa keenyaa fi haadha teenya hawaii jannata irraa baase. Maal ture? Maaliin jeemma? Bolola haa. Wanni akka nuti hin baranne nu godhu jiru. Wanni akka nuti ibaadaan goone nu godhu jiru bolola. Lama. Sadeessa. Sadeessa wal hasad. Sadeessaan hisdi. Wawalladii jarra aada ibne aadama ala akii. Haabil Qaabil obboleessa isaa ajjeese Qaabiliin eenyu Haabil sababaa Rabbiin sadaqaa irraa qeebaluutiif tun haasawni isii dheeraadha. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك جين. Yoo siin ajjeese jettee si'a obboleessa kiyya an siin ajjeese jee harka kana sitti killaadhu jee na habili. Akkasii obboleessa isaa ajjeese. Maaltu isa ajjeesisiise? Hizbii. Akkamitti sadaqaan isaa qeebalamti je'eeti Qaabil Haabil ajjeese. Diliin sadeen kun bu'urri dilii bakka hundaa wali qabamtu sadeen kanarra wali qabamtii ganda keenya. Faman wuqiya namni tiifame sharra haadhihi thalaatha boonaa fi bololaa fi hizdii irraa namni tiifame faqad wuqiya sharra sharrii biroo irraa illee tiifame jaan. Wafi sayyeyni hadiisa gartee Bukhaarii fi Muslim odeessan keessatti عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تباغضوا ولن جبنا ولا تقاطعوا ولله غرتي همورنا ولا تحاسدوا هزدي ولتن دلجنا ولا تدابروا خري يقو ولن دفت ولين ودني والبلان كتنا تكا يقو تيسن دويد ولي قلتني انتائنا وكونوا عباد الله إخوانا. نبي كين عليه الصلاة والسلام ندور كيرا أكا هزدي ولتيان akka waliin jibbin akka wal bira dhaabbachuun dhiif obboloowwan tahaa je'eeti ergaan rabbii nuudhaan. Fal kufru kufriin wanni irraa argamte maali yoo ja'an min alkibri boonarraa argamte. Sababaa boonuutiif ilmi namaa amanuu dide. Nabii keenya jala alayhi salaatu wassalaamii deemuu dide. Wal ma'aasii diliin ammoo kan argamtu min alirsi jechuun bolola irraa argamtu. Wal baghyu waz-zulmu min alhasadi. Zulmiinii fi namarra roorrisuun hizdii irraa argamte jaa. Namarra roorrisuu nama zallamuun sababaa hizdii irraa argamte. وقال إبليس لنوح عليه الصلاة والسلام نبي الله نوح yoo qalbiin nabi irra jiraatte egaa نبي الله نوح shayxaanni akki je'een yaa nabi Nuuh yaa ergamaa rabbii je'een إياك والحسد wanni niin sii dhaamu an namaafillee waa nasiyaan dhaamu xabiyattii je'een wanni niin sii dhaamu hizdumarraa if eegi je'een namatti hizdi yaaduurraa if eegi je'een فإنه صيرني إلى هذه الحال wanni sadarkaa kanaan nagee hiztumaati hiztuma namatti yaadin jee yaa نبي الله Nuuh kunoo naatiitu aadamirra caala je'eeti boonee isa hassadee laga kana bu'ee ammoo namuma jajallifachuu jire jee. قال عبد الله بن مسعود عبد الله ilma Mas'uud akkana jee لا تعادوا نعم الله godhii rabbiin olaana isinii godhe hin xilaatoonfatinaahi. قيل له عبد الله ilma Mas'uud saabticha guddaa kanaan akki jaame ومن يعادي نعم الله godhii rabbiin olaane namaa godhe eenyu xilaatoonfataa jennaan قال الذين يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله namoota waan rabbiin olaane namaa ta'e akkamitti tahaaf jee taa'ee gubatuu jee warri ni'imaa rabbii xilaatoonfatu. Mee ati hogguun si hogguu harka addarra kaayyattee kanatti ichi ilaaltu nama tokko rabbiin qabeenya kanneef ati teessee maaliif ifi kan namaa jettee gubatte dhabee namtichi san qabeenya dhabee maal jette hin dhabe jaartii gaarii harkate ilmaan gaarii harkate mana gaarii tokko jaarrate barnootaas digirii maastara doktora ta'e maa ta'a jettee teessee gubatte gubatuun kan kee qaallicharraa oofee osoo irraa oofee gubadhu namallee itti dabaladhu ni faayidummaan harmaa gubachaa ooltuu maaltu jedhu namni kun ilmii taatu barate takka barnoota idilee balate takka qabeenya argate ta'aniituma armaa if gubu hogguu akka ta'u dhabe immoo gabbeeti maqaa isaa xureessutti eegan maqaa nama sanii xureessutti eegan zamanni zamana tiknooloojiitii mire silkuma isaa shorroifatee if dura kaa'ee sabbar zeenaa jedhee ammuma haasa'uu eegala qorqorroo isaa if dura kaa'ee namuma nagiyaa kana gaqqabee ibaluu sun akkana ibaluu sun akkana hee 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 jee. Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام ribaan guddaan maali jennaan dhalti guddoon nama islaamaa tokko huccuu irraa hiikanii sabni suudha jaa nama keessa xiqqeessu jaa irra xiqqaan isaa too maali jennaan Akka namni haadha isaa fuudhee wajji jiraachuuti jedha. Xiqqaan, ribaan xiqqaan haadha.